manaan koo kubbaa miilaa nama jaallatu kilaba Arseenaal jedhamu nama deeggarudha. Al takka takka haadha manaa yeroo ta'an hir'ina abbaa manaa ofii ni guutu mitire. Yeroo taphni gahee guyyaa taphni kilabni isaa taphatu ni moo'eera yoo ta'e manni kiyya gammachuudhaan guuta. Gaafa moo'amee dhufummoo ajab balaa addaa waan mana koo keessatti kaasu akkuma inni mana seeneen fuula isaa dubbiseen hin taane yoo ta'e wanta inni dubbatutti tole ishi ijoollee kiyyas darbaa rafaa jedheen dafee raffadha. Guyyaa sana waan fedhe yoo tonni naan jedhee jecha tokko jalaatiin deebisu. Akka haadha manaatti otoo hin taane akka kadhattuu guyyaa tokko mana isaa buluuf dhufteettiin of lakkaa'ee halkan sana ofirraatii dabarsa. Sanaan ala garuu yoo tari'anis of to'achuu dadhabeen jecha kiyya dabarse. Kaballaa yookiin niitichaa akkuma na argatetti lafaan na dha'uu ni danda'a. Kana guyyaa 2-3 waan muuxadheef yaa rabbii koon oolchi jedheen akka hir'ina isaatti fudheen guyyaa inni tapha laaluuf galgaleeffate jecha tokko jalaatiin deebisu. Haa ta'uutii garuu waggoota 5 asitti biyya kana keessatti taphni gama kubbaa miilaa kanaatiin qumaarri mootummaan eeyyamee biiroo banatanii jalqabamanitu ni jira. Qumaara yookiin immoo beetingii kan jedhamu kana jechuudha. Akka hiriyoota isaa yookiin immoo dargaggoota maallaqa xiqqootiin nama qabsiisee taphatu miti. Yeroo qabsiisu 100, 200 akkana qabsiisa. Namni waggaa 5 waggaa 6 dura konkolaataa akkanaa bite yoona sadarkaa guddaarra kan gahuu danda'u abbaan manaan koo garuu guddinnii fi hojiinsaa akka kaarotii gadi deemaa gadi qal'achaa qaamaanis namummaanis nama keessaa bahaa dhufe. Kubbaa miilaa kanaan wal qabsiisee qumaara kana taphata. Taphni jira taanaan halkan hirriban qabu anaanis ijoollee koos jeeqaa bulaa. Yeroo tokko qofa qarshii 700 qumaara kanaatiin akka inni nyaateeru ana miti magaalliyyuu odeeffatee fi maallaqa sana deebisee qumaaruma sanatti galchee harka duwwaa hafuummoo anaa fi maatii isaa qofatu beekama. Kanaan maarree konkolaataan keenya otuma hojjettu yeroo ta'e ni dhaabbatti. Gaafa isheen dhaabbattu maallaqattiin dureeyyota magaala keenyaa waliin qixxee taa'u, qixxee nyaatee dhugu, qixxee oolu, qixxee qumaara qabsiisu waan dhabeef maallaqaa miiliyoona 1 naaf kenni hojjedheen siif kennanaan jedhee. Yeroo kanatti ani maal hojjettaa jedheen gaafadheeni. Innis wanti nani hojjedhu homaa sin galchuu jedheenaaf deebise. Waa'ee qumaara kanaa ta'uu yeroon beekutti